Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan? Nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin dhaqqabsiinin jecha, har'an tanas viidiyoo wayii qabadhee dhufee jira. Hamma dhuma viidiyoo kiyyatti na faana turaan affeerraa kiyya. Viidiyoon har'aa barumsa qabdi. Namni tokko yeroo karaa deemu, yeroo karaa cehu, fakkeenyaaf karaa konkolaataan irra deemurra cehu, dirqama of eeggannoo godhuu inni qabutu jira. Of eeggannoo inni godhuu qabutu jira. Of eeggannoowwan kanneen keessaa balaa akkamii akka nama mudatu ammoo viidiyoo kana haga dhumatti yoo ilaaltan arguu dandeettanii, yookaan viidiyoo as na cinaa jiru kanarraa ilaaluu hin dandeettanii balaa nama mudatu. Fakkeenyaaf zebra cross yookaan karaa dugda harree diidoo fakkaatu kana wanni tolchaniif, makiinadhaan yeroo deemu akka ilmi namaa achirra darbu, akka xiqqoo inni speedii isaa xiqqeessee karaa san karaa namni darbu waan ta'eef, akkuma karaan makiinaatiif hayyamni kenname karaa zebra crossii akka namni irra darbuuf hayyamni kenname jechuudha. Karaa siin taane, karaa ammoo karaa kan kee hin ta'in irra yoo deemte balaa adda addaatu si mudata. Zebra cross jechuun kunoo karaa akkanaa kana, karaa yoo hin beekne illee karaa mana cinatti agartan kana, sarara barruun godhame kana, karaa kanarra taruu mirga qabda. Asirratti yoo konkolaataan si dha'e inshuraansii yookaan taa'miina qabda jechuudha. Yaani akkaataa itti yaalamtu wayii waan nisbaa waan qabdu qabda waa biyya alaa kana keessatti. Karaa kan kee hin ta'in, amma karaa amma akka mucayyoon irra darbaa jirtu tana irratti karaa kan kee hin ta'in yoo tarte ammoo inshuraansii baay'ee hin qabdu. Homaa wanni si ilaalamu hin jiru baay'ee. Waan xiqqoodha, yoo danda'an lubbuu si yaalu yookaan ammoo du'a jechuudha. Kanaafiyyuu intala daafaa fi ilma daafaa Rabbi isinirraa haa qabu jedhanii wayita du'aa'ii godhan waan akkanaa kanaaf. Amma ijoolleen durbaa sadiin tuni, asirra barnoota hedduutu jira. Asirra barnoota hedduutu jira. Ijoolleen durbaa sadiin tuni lama hin deemnu, hin ceenu jetteen karaa kana haga makiinaan dabrutti. Tuni ammoo walaa yamiin walaa yasaar, bitaallee hin laallanne, mirgallee hin laallanne, akkanumatti cehaa jette. Narraa dhaabanii, abbaan dhaabe narraa haa dhaabu. Sababa ammoo bitaa fi mirga laallachuu isiitiin qabeenyarra lubbuu namarra illee miidhaan ga'uu hin dhabu, qabeenyarra lubbuu namarra miidhaa geessifte jechuudha. Lubbuun isiillee rabbumatu oolche malee konkolaataa hadiida kana jedduu baateen tarraftee natti fakkaannee rabbumatu oolche balaa isiin geessiftee ilaala. Asirraa amma wanni hubannu, nama sadihi yoo karaa ka deemaa jiraattan taate, fakkeenyaaf nama sadihiin karaa deemaa jiraattanii waan tokko godhuu barbaaddan. Waan tokko godhuu barbaaddanii namni lama yoo walii gale, ka sadaffaa sun waan namni lama jedhe san fudhatuun dirqama. Mucayyoon tuni waan jarri lameen jetteen diddeeti deemtee qabeenyaa fi lubbuu isirrallee balaa geessiftee oolte jechuudha. Qabeenyarra balaa geessiftee, balaa hedduudha kun, balaa hedduudha. Lubbuu isii ammoo Rabbi dhaqqabee jira. Akkasuma warri dhiiraallee jira, ilma daafaa Rabbi sirraa qabuun kun akkanaa kana makiinaa abbaa jalaa fuudhanii waan isaan godhan. Daqiiqaa takka osoo hin deemini karaa gommaa bishaan irra, karaa bishaan irra jirurra gommaa yoo baasan gommaan hin shartatan dhaabatu. Gommaan shartateeni waan jara godhe kun argaa jirtanii, haadisa daqiiqaa muraasa keessatti haadisa seenanii. Waan akkanaa kana irraa akka of eegdan, karaa yeroo tartan, karaa yeroo deemtan balaa konkolaataa eeggataa deemuun, bitaa fi mirga kan kee laallatuun, makiinaa speediin deemu jira, nama maraattu jira, nama fayyaa hin qabne jira, sakraanee oofu jira, narraa dhaabattee turan tarin lubbuu tantee galaafataa jechuudha. Inshaallah barumsi har'aaf qabadhee dhufe kanuma. Haga qophii biraa yookaan viidiyoo biraatiin wal agarrutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.